Jecha. وألتزم. Duuba ifiin qabsiisaa yaa. كثيرا ألفاظه. Hedduu jechawwan Bukaariidha akkuma inni jee jechuun if qabsiisaa. في الغالب. Hedduu keessatti akkuma inni jee jechuun if qabsiisaa yaa. مثل أن يقول عن عائشة. وذلك kaniin akka inni jehu jechuu if qabsiise sun akka hono inni ana Aishata jechuuti. Ogguu inni ana Aishata jee anis akkasumaan jaadha. وتارة يقول عن ابن عباس. Gizee garii an Ibnu Abbaasin jaa anis akkasumaan jaadha. وحين يقول عن عبد الله بن عباس. Zamana tokkommaas Abdullahi ilma Abbaas jaaya. وكذلك ابن عمر. Ogguusis akkasumaan jaa. Ammallee ilma Umar jaa akkasumaan jaaya. وحين يقول عن أنس. Gizee garii an Anasin jaa anis akkasumaan jaadha. وحين يقول عن أنس بن مالك. Gizee garii Anas ilma Maalik jaa abbaa himeeti anis akkasumaan jaadha. فأتبعه. Bukaarama jalaan deema. في جميع ذلك. Kana hunda keessatti yaa. وتارة يقول. Gizee garii ni jaa. عن فلان يعني الصحابي عن النبي صلى الله عليه وسلم. Abalu irraa odeessine ja nabiyyi irraa odeessee. وتارة يقول أنا قال قال لك رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gizee garii rasuulli kana jee jaaji. Anis akkasumaan jaa. وحين يقول إن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Inna nabiyya ja. Nabiyyi rabbiin ta'e ja. Akkana كذا وكذا. Akkanaa fi kana kaja'u ta'e anjalumaan deemee akkanuma jaaya. فأتبعه في جميع ذلك. Duuba Bukaarii kana faatuba'u Bukaaruma jalaan deema fi jamii zaalika kana hunda keessattuu yaa. فمن وجد في هذا الكتاب. Namichi tajriidii kana keessatti arkee. ما يخالف ألفاظه. Waan jecha Bukaariitiin wal dhabu. فلعله. Falaallahu maa yukaalifu jalqadha waan sunniin herrega. من اختلاف النسخ. Katabbummaan Bukaarii wal dhabuu irraa ta'u. ولي بحمد الله. Duuba naaf faaruu rabbiitiin. في الكتاب المذكور. Tajriidii kana keessatti. أسانيد كثيرة. Sanadii hedduu ta'edha. متصلة بالمصنف. Bukaaritti maxxantu. عن مشايخ عدة. Sheekotti hedduu irraa iyya. فمن ذلك. Duuba sanadii hedduu sun irraa. روايتي له. Odeeysiinsa kiyya kaniin Bukaarii odeeyseya. عن شيخ العلامة. Sheekulullaamaa nama jenirraa. نفيس الدين. Collee diin kan ta'e. أبي الربيع. Abirrabii kan jeniin. سليمان بن إبراهيم. Suleymaan bin Ibraahim kan ta'eya. العلوي. Gosti isaa Alawii kan taate. رحمه الله Rabbi تعالى. rahmata isaaf haa godhu. قراءة مني عليه لبعضه. Qara'iinsa narraa ta'e isarra qaree garii Bukaariidhaatiya. وسماعا لأكثره. Irra hedduu Bukaarii isarra caqaseetiya. وإجازة في الباقي. Waan naafe qaraa isijii ayyama naa godhe ijaaza guu jennu nama beekuuf godhani beeka. Kitaaba بمزيد. Tokkicha kana lamma tajriiduma kana namni kun bakka shan faqara. Amma tana takka qaraanii kan ma'uti nuti kun amma qaraatiif ayyaatan qabnu bara. Fakkii basi qaraana biratti. Deebi'eeti tajriiduma kana ammaa sheeka biraa qara. Deebi'ee tajriiduma kana sheeka biraa qara. Deebi'ee tajriiduma kana sheeka biraa qara. Lala niin beeka je'ee qara hundiisu. Amma nuti wanni nu darare maal seete? Tana takka namni qaree lammata deebi'een qara'u. Boonaatu itti seena shayitaanni dhufee seeneeti. Ni beeytaati maarra qaraatii dheeytaa jedhan. Sunii miti qaraatiin tun hogguu dura qaraan nama qaraa'isu kanaa'u lakkuma qaraa'isuun keessaa bahaafii deemti. Namni qara'uus arrarra boruma galaafii deema. Ilmiin rabbii tun hin dhumtu lamma. Kaati beeka jettee if bira teessu taati hin beeyne sir dhufti quraanuma kana keessa. Abbaan fedhe fixuu hin danda'u amma keessa. Tanaaf sanada ammaas wanni barbaadan namni lala takraara kana sanada sanadni kun karaa kiyyaan ka galuu jira sheeka biraatiin ka galuu jira achiini sheeka kudhanfaarraa qara'ee akkasii walin fida sanada kana lala adda sana abalu adda sana abalu namni tokko amma sheeka hedduu qaba bara lala amma kitaabuma tokkorraa amma tanaaf akkana jala lamma qara'ii sanarraa ta'e isarra qara'ee irra hedduu isaa caqasee wajaazatan fil baaqi ilaal waan na hafe ayyama naa godhee. Ayyama jechuun maali? Iznu sheekhi litalaamiizi bi an yarwiyahu anhu. Shayni tokko darasichaaf hayyama godhu narraa odeessi. Abalurraa hin qara'e jii. Lalamma hayyama barbaaddii bar. Qaraatummaan amma qara'anii deebi'anii nama qaraa'isan tun sheekarraa hayyama fudhachuu. Nin qaraa'isaa qaraa'isee. Akkanuma lafaa kaaniiti namicha gaffaa taa'u kanaa mi qaraa'isaa jedhaniin hubataniiti. Nama qaraa'isuu isaatti qara'uu jira bar. Qaraa'isuu jira namichi. Qajeellotti beekumsa qaba. Deemi ati siigee qaraa'isi jee sheetichi qubsiisa nama. Qubachummaan qubatan tun sheekaan nama qubsiisaa bar. Hayyama kee fudhatteeti. Adaba hayyama fudhachuun kun ammaas waan sirrii diin kana keessa jiraati jechuudha. Diiniitu gamasii akkanumatti as dhufe lala. Waan takka ta kophaa tana mun beekne jira jechuudha keessa. Akkasitti waan naa hafe hayyama naa godheetiin irra qara'ee. بمدينة تعزة. Ganda Ta'izza jenitti lalamma namni kun bakkatti qarees himuu qaba. Namarraa qaree himuu qaba. Guyyaa keessa qaree himuu qaba. Hogguu karaa namaa qalbifachaa deemuu qaba. Lalamma tajdidii kana guyyaa akkanaa jammarre guyyaa akkanaa fennee bakka kanaa qaraanee. Maaliif yoo rabbiin keessii mijjeessee atii kun nama dhiira rabbii kasi godhu ta'e fatanaa qofu baatee fatanaa kabaatu taate guyyaadha kitaaba tokko keessa risaalaa hadiisa tokko hogguu fidduu abalurraa bakka akkanaa qara'e guyyaa akkanaa zarama akkanaa keessa jettee akkasi katabde jechuudha. Lala taariika qaba. Taariika jenna ilmii taariikaati matun. Taariika kana beekuun irra jira lala. Amma nuti tuffiin nu keessa jira bara. Diin kun nuufuun taane irra guddaa keenya bara amma. Cinaa tokko malee. Maaliif silaa diin nu tahee nu keessa gabbu'ee katabachaa ayyaana lala. Bakka irraa qaraanes, nama irraa qaraanes, guyyaa keessa qaraanes, bakkatti qaraanes katabachaa ayyaana. Waan jabdu jechuudhaaf. Nuti immoo diin kun nu bira jabaa bara. Waan laaftuu takkaa nu biratti. Hin katabannu marra guddaan keenya. Akkuma dhaloota keenya haadha abbaan nuun katabinitti. Nuun katabne bara haadha abbaan dhaloota keenya guyyaa akkanaa dhalattan jedhanii nuun katabne. Silaa nuu katabuu qabanii bara. Maaliif kitaaba kaa'uudhaaf abalu guyyaa akkanaa dhalate bakka akkanaa du'ee kataballaan. Guyyaa du'ees ni katabanii bara. Tana keessaas ilmii jira jechuudha. Dhalachuu fi du'uu keessaas taariika. Nagarree kitaaba gogaan gaafa akkanaa dhalate sanata kaza wa kaza. Wadufina fil baqii reefu laal. Qabriin itti awwaalamallee himan. Akkasii bara. Ilmii bartunis ilmiidha jedhamti jechuudha. Aya. سنة 23 و800. Amata 800 و800. 23 23 lala. Eega nabii Madiina galeerra lala. Si galeemma akkasi katabde jechuudha lamma. Gaafa akkanaatiin irra qara'ee laal gaanuu dabarse mana namicha kun kutee beekaa hin jiru ni. Akkana dabarsuu qabna ilmii tan laal. Aya. قال. Akka jee duuba inni kun ammaas deebi'ee. أخبرنا به. Sheetichinni irraa qara'e kun. أخبرنا به بخاري nuuf haasawee je. والدي. أبا خيان نواسي je. إجازة. إجازان. وشيخنا الإمام الكبير. شيخ خيني إمام قدان نواسي لا لما بارتس كريتي شيخ رتس كري. سيقلما لا لما بخاري ما كنا وقولا ما فاكري. نتي قاتك كرون كينيا ونجا باتبر. ديبنيتنا هنچا كسلوبر. هم بالچيسن. أما نمني كري بخاري خكري كرايسن دندوما وني رابيتوما. سلا كري كرايسو دندو كبابر. Eega karee karaayisuu danda'u qaba akkuma buluuka karaayisan kanatti. Hin danda'u. Namichi karaayisuu hin dandeenye mee kamii Bukaarii qara'ee jee himaaya. Maaliif qara'ee jaa? Maali onneen irraa qara'e? Yaa habar karaayisuu hin danda'u maal qara'e? Sila karaayisuu danda'u qaba bara. Irran dhaqatiin gaafa sun lama. Makuma qaraatiitiin hin qara'ee jee malee karaayisuu hin danda'u abba takkallee. Qaraatiin ni qaraane jedhanii himan bara ta qaraayisuu dandeenye. Akkas haa. Ayaa. شرف المحدثين. Guddaa warra hadiisaa kan ta'e warra hadiisaa keessaa nama guddaa. موسى بن علي. موسى alma Aliyyi kan ta'e. الدمشقي. Biyyi isaanii biyya Dimishqaa kan taate. المشهور بغزولي. Ghazuulii beekama lala Jibriitana irbee waa dalaga. Ghazuulii jeniin. Waa dalaguun tun bara. Dalagaan tun diin naman dhorkitu bar. Nama akkan qabne malee namichi diin lalama namni qara'u kan ooyiruu akaafatu qaree karaa isaa bar. Ooyiruu akaafachuun tokkaame eebii miti siin dalaguudha. Lalama kazuulii jedhin jibrii irbalaal jibrii tan amma akka salaalee kanatti silaa gaabii fadha of fakkiidhaaf. Maaliif masruufa jireenya waan jiraatuuni. Amma nuti yoo kaanee waan takka dalayne fakkiif xiqqoo takka guddoo san ta'ini xiqqoo takka dalayne imma qaraatiin teenya choo itti beeka. Fakkiif amma ooyiruu warri qaariyaa ooyiruu kana hanga kana ooyiruun tokko lafa gattee isii dinichaa dhaabbadhuu jedhin. Kaanii kananiif warra qoqaa tokko rabbii reef. Keeti dinichuma kana dhaabamma. Dinichuma hanga kanaatu qaraatii dhorkaneef caana. Akka waan duruu tujjaareef ilaaleeti. Asumatti qaraatiin isaa kalaas harkaa boxattaatee lafa kufti lala. Masruufa godhattaa kitaabaan bitattaa jeniin warri qaariyaa kun. Kun egaa nasiyaa bara. Maaliif namni tokko hogguu lafa jiru waa dalagachuun nasiyaa. Warra kee hasilalee qaraatii deemii qaree jeessi erge kana taraa garii hafuura baafachiisuu illee dirqama ta'a. Maaliif ati kun dardara bara. Nama warra sun nafaqu malee nama warri nafaquu biratti. Silaammatee warra nafaquu qabda malee warri manguddoon sun si nafaquu hin qaban. Akkas haa du'aa irraa barbaaduudhaaf dalagattee qaraatiis qaraatee ilaala. Akkasitti imma biyya looliitti lafatti wayii dalagatanii beeka. Maallaqa bareedaa harkatta. Maallaqni kun diin sin dhorkummas deebi'ee kitaabaan bitatte. Yeroo akkama jirru kana fa'aa maallaqni hin jiruumi maallaqa ati ni qabdaa kitaaba kana fittu kaan bitatte kana bitattu kaan bitatte kitaaba hedduu bakka takkaa bitatte jechuudha. Kanaaf waa dalaguun eebbiin qabdu namaatu imaana dhabe malee. Ayaa. قراءة مني عليه لجميعه. شوف بخاري قال قال سنة رب الله الرحمن أكسد دين كان برو نرجع لا تاريخ خناس سنداس سندا نمر قراني خنا نمنا مقرأ سكون بر أبدا أما علمين كيسا بر أقول كنا كنا قرانو فا بطويتات أكد أبدي بر علمين لما أجمعتاي چكا صبر شيخ ما في اللي نمت شيخ نتجيل نيا دبر سلكين سا شيخ مسات تاتي جچو ايغا سلكين شيخنا ما تو وانجير تو لغبر سلكين شيخنا مانتا تو شيخنا ما كراي سي بيخو قبا انا متي انا جولي واغر تنسوا رباني فيه آية.